Ilaa obboleettii ko amma naagalee waa sitti himaa na dhaggeeffadhu. Keessumaa ishee gola ormaa jirtu. Yoomillee taanaan abdiin kutatiin aamileen sin bu'in. Miirri gadaantummaa sitti hin dhaga'amin. Ilaa akka ati yaaddee dhufte ta'uu dhiisuu danda'a. Yaaliin keeyyuu jabina keeti. Hin danda'u jedhee nama taa'erra yaalee isa dadhabillee wayya. Akka ati jette ta'uu dhiisuun inni kun bu'aa ba'ii jireenyaati malee dadhabbii kee miti. Yaalteetta miti, dhamaateetta miti, dadhabbii keetti ija kan godhu Waaqayyoodha. Dadhabbii kee Waaqayyotti himadhu malee namatti hin himatin. Namatti himannaan namni karaa dadhabbii kee si miidhuu barbaada malee dadhabbii kee keessaa akka ati baatuuf haamilee siif hin ta'u. Tarii namoonni muraasni yaada gaarii sii qaban dadhabbii keetti si gorsuu danda'u. Kanaafuu jabduu akka taate ofittis namaafis mirkaneessuu qabda. Yeroo itti kobummaan sitti dhaga'amutti ilaa dadhabbii koo eenyutti himadhu? Eenyu na gargaara laata? Nan dadhabee duuba koo malee keessi koo hin jiru. Naa gamteetti akkanan yaadu ta'uu dide jette miti kophaa kee cufattee boosseetta ta'a miti. Ilaa sana keessatti gara namaatti osoo hin taane gara Waaqayyootti dhiyaadhu. Dadhabbii kee Gooftaatti himadhu. Inni si gargaara. Karaa dadhabbii kee kan si hin miine Waaqayyo duwwaadha. Yeroo hundumaa gara isaatti fiigi. Yeroo hundumaa Gooftaa kee kadhadhu. Yeroo hundumaa isatti himadhu. Inni si dhaggeeffata. Inni si hin tuffatu. Ati of hin tuffatin. Ati nama cimtuudha. Ati nama jabduudha. Kanaafuu dadhabbiin kee gonkumaayyuu qaawwa dhalootaaf ta'uu hin qabu. Jabaadhu. Of ta'ii jiraadhu. Eeyyee santu seera.